jilaa irra deemu jiru. Silaa adoo sosodaanyu teete adoo miin seene warra kana miinaa jechuu. Warra isaan waliin gadummaa fi dhiisanii, hojii fi dhiisanii, waan silaa gadaan hojjetu kan dhiisanii, waan oromummaa, waan aadaa dhiisanii siyyaas keessa ka seenanii jiru jechuu. Warri kun ammoo sababa siyyaas keessa seeneef, sababa aadaa balleesseef, sababa aadaa jal'iseef, warra kana sodaa qaburraa ka'ee akkanatti odeessu, holola kana gadi oofaa malee akkallee borullee nuti isa sodaachinnu, wanni sodaachinnuufillee hin jirtu, tasumaa balleessi waan nu bira jiraatii miti jechuu. Rakkinni ulfaataa kun uummatarraa yoo maal ta'e kaaree amma? Yoo mootummaan garboomfataa impara Itoophiyaa kun jige qofa jechuudha. Jigee impari kun caccabee, kanaan alatti ammoo yoo mootummaan kun hin jiginit, yoo mootummaan kun hin badinit, yoo waraanni kun hin badinit, wanni inni fooyya'u hin jirtu jechuudha. Achiin duubatti jiguu qofa otoo hin ta'in, namooti gocha kana raawwatan, loltoonni mootummaa Itoophiyaa kan uummata akkan godhan, qoondaltoonni, hooggantoonni gubbaarraa kaasii warroonni gocha kana raawwatan seeratti dhiyaachuu. Gaafa isaan seeraa dhiyaatanii mootummaan kun kufee isaan seeraaf dhiyaatan callaa kan furmaata argamuu danda'u. Sanii alatti furmaati tokko illee argamuu hin danda'u jechuudha. Mee haala waliigalaa egaa keessa jirtanii, qeerroo bilisummaa Oromoofis haa ta'u uummata Oromoo waliigalaa kan ala jiru, biyya keessa jiruuf dhaamsi dhaamtuu hoo jiraate asumaan dabarfadhu. Ee, wanni dhaamu uummata Oromoo, qeerroo bilisummaa Oromoo, waraana bilisummaa Oromoo dabalatee ilmaan Oromoo ta raayyaa ittisa biyyaa waraana garboomfataa impara Itoophiyaa keessa jirtu, namoota biyya alaa jiran, abbootii gadaa, abbootii amantaa, haadha siiqee, diqqaa guddaa, wanna itti dhaamatu mootummaa garboomfataa uummata keenya daraare, ka uummata keenya lafarraa buqqise, ka uummata keenya barbadeesse kana, ka qabeenya keenya saamee nu fixe, ka nyaatee nu fixe, waan laf keessaa nyaatee, lubbuu nama keenyaa nyaatee, qabeenya keenya nyaatee mi'eeffatee waan kanarraa bahuu danda'e, ka cooma nyaatu, ka birrii argate, ka xayyaara bitate, ka fooqii ittiin jaarrate, amma ammoo waan kana ammoo gadhiisuu dide, akkuma fincila kaanyee hojii irraa dhaabsinee, caccabsinee, bursinee, hidda isaa jalaa buqqisuuf dameelee jirturraa fixee hiddi qofaan hafe, ka amma nuti dhaabu kan tokkummaadhaan ittuma dhaabannee cichoominaan ifirraa kaanyee mootummaa walaba dhaabnee bilisummaaf walabummaa uummata Oromoo gonfachiinnee du'aaf ajjeechaan, saamichi, daraaramuun, booyuun, gadduun, biyyarraa buqqa'uun, hojii dhabanii deemuun, bosona keessa deemuun akka dhaabbatu, tokkummaan kaanee akka firraa kaanyu, akka yeroo ittiin kennine dhaamsa uummata Oromoo guutuuf dabarsa. Hedduu fayyaa ta'e egaa jaalli, rabbirraa fayyaa ta'e, ulfaadhu. Yeroo biraallee walitti deebinaa, yoo waan tafe jiraate itti dhaammachuu dandeessa. Ee, isinillee horaa bulaa, galatoomaa. Ee, wanni isintti dhaammadhu yoo jiraate, gochoota amma farra dhala namaa kan uummata Oromoo irratti dalagama jiru, kaabaa bahatti ka xiqqaa guddaan daraaramee akka ilmee bineensaa bosona keessa boojiin qorraan tee'ee miidhamu jiru kana addunyaa gura nu dhageessistanii, bakka hundaan nu geettanii, uummata Oromoo biraan nu geettanii, qaama dhimmi laalu, mirga dhala namaa warra kana hundaan nu geettanii, qorannoon nu gaggeeffamee rakkoon tun akka furamtu gama keessanii akka nu gootan isin dhaamadha. Ayyee, ulfaadhu, fayyaa ta'e, milkaa'a. Galatoomaa, isinillee horaa bulaa. Takka geerartoon bullee maaliin geerarsa beeka? Mana wadaajaan bullee maaliin jeekkara beeka? Ammayyaa amma beeka, oomuu dabeessaa beeka. Daddantoo osoo jirtu kokkoflaa qa'ee keessa maafiin dabeessa eegaa? Maafiin dabeessa. Shakakkee gaaraan reebee jilbatti cabuu ga'ee, haadha lagaattis reebee faanatti cituu ga'ee, kophaa lolaa gattaa'ee hordaa diinaa buqqisee lubbuu garreerraan ga'ee. Lubbuu garreerraan ga'ee. Afaan gaaraa duuleeti shakakkee dhiigaan allee boortee dhiigaan balleeyse. Afaan lagaa duuleetiin bibbiyyii dhidhiimeeyse, gootuu dhiigaan balleeyse. Gaafatti guyyaa lolaa reebame osoon deeyse, harmeetoo haadha gootaa hunda kiyyaan arrabse. Hunda kiyyaan arrabse. Addeeysa duulee adda dhiiraa barbaade, dukkanaan duulee xurree faanaan barbaade. Dabeessaa wajjin duule qaciichaa lammii xiyyaa lubbuu addaan barbaade. Lubbuu addaan barbaade. Didibboon dibii bartee sarba duulaa eeggatte allaattiin nyaata barte biiflee harka eeggatte haati biiflee dayatte kukummii ilmaan ayyaa gala faaruu eeggatte. Gala faaruu eeggatte. Abaaboo jinfu galaa lammiittuu lama kala irraan qaarsaa dobbaadhaa shanyii diimaa sibiila. Abaaboo duraan gootaa lammiitu duraan duultu reebi jennaan hin reebe qabi jennaan hin qabe boojihee bobboochisee beerran guggufufsiise ilmaan diinaa hiyyoomse dhiiga diinaa lolaase lolaase laga yaase seenaa dur yaadachiise manguddoo gammachiise. Seenaa gootummaa seenaa gootummaa Geerari geerari naan jettu yoomiin geeraree haree dayla jijjiirtuun bareedinnan koo geeree jire qaataa gubaan jarjarsee billa wagarkaa habaamse kan gootaa faaruu kubse qaciichaa lammii xiyyaa ililbeen ka'ee goote. Gootummaa tootiin mayree biiflummaa toot daraare gorra'ee dhiiga gubsee cumaa garaa gatare gurmuutoo uuda gootaa geeraruutu naan malee geeraruusu dhugaan qaba mirga kootiin geerare geeraruusu dhugaan qaba hukummii lammii xiyyaa gurra hoggaara dabre. Gurra Hallayyaa dakallitee daree moogaanuu dhorkee citaa mirkaa'uu dhorkee korma gurgureetiitiin sinnaara kaa'uu dhorkee cufantaa banaa dhiisee qaataa teessuma dhorkee darbadhee haleereetiin lammiitoo aanaa biyyaa biluutoo badii dhorkee. Biluutoo gabbadhee karran seenu garmaammee diidu malee beelawee shaashoon kuufuu mirgoo gorraatu malee geeraree duwwaan galu gachiichaa lammii xiyyaa goota gootaatiin malee. Goota Qawwee yaa qawwee qawwee minishira afaan gubaa gabaabaa bitiin gaalaa dheeraa bitiin sallama fuula dhiiraa dhaabbadhee too'ee itti akka elema gurra siiniin harkadhee maqaanaa sitti godhe waa hila koo murti guutaa gurra keetiin siima.